Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaame, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaa, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaame, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaa, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Bismillah, alhamdulillah, jalqabadhee qophii tootii. Yaa mootii dachii fi samii, faaruun dhugaa suma maltii. Nagayaa fayyaadhaan asiin nu gayuunuu wahii goomtii. Salli wasallim yaa Rabbi, rahmata buusi nabitti. Gammachuu khatmii Qur'aanaatiif walit dhufne asitti. Baga dhufne wal agarree ustaazaniif barattooti. Caayaatiin Islaamaa markaaza Imaamun Nawaawitti. Congra yaa Ummu Ruhaan, guyyaan har'aan tanaa keeti. Nama kheyriidhaan jaalate Rabbiin barsiisa diinsaati. Carraa akkanaa maallaqaan hin argatan bitiidhatti. Alhamdulillaahi je'i faarfadhu mee Rabbii keeti. Alhamdulillaahi je'i faarfadhu mee Rabbii keeti. Yaa obboleeytii teenya tan arra Qur'aana khattamtee, gammaadi, wallaahi dhugumaan gammachuu haaqa godhattee. Si wajjin qooddachuu dhufne barnutilleen gammachuutee. Saahibbanii fi firoottan kee namayyuutu hirmaate. Barattuun teenya Ummu Ruuhaan seenaa gaarii hojjette. Qur'aana juuzii 30 guutuu qara'uu laaftu seete. Bu'aa bahii biyya ormaa hunda obsaan injifatte. Hujii madaamiitii sarkaan hojjechaadhaati qaraate. Laaftuudhatti mitii beekaa, aarsaa hedduutti kafalte. Baga bu'aa laffaatii teetii arra ijaan agartee. Baga bu'aa laffaatii teetii arra ijaan agartee. Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaame, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaa, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaatii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Alfa marraa galatoomii ustaazni ishii barsiise. Ustaaz Billiisaa Muhammad, baga ummaan teesi deeyse. Hayyummaa fi haala gaarii Rabbiin uumamaan badhaase. Beekumsa ilmii Islaamaa waan Rabbiin isa barsiise. Lammii isaa tan hireen jireenya biyyaa firraa yaase. Walitti qaabee barsiisuuf yaadee karoorsee murteeyse. Markaza Imaamun Nawaawii akkasitti hundeeyse. Halkanii fi guyyaa hundaa diin barsiisaa jira obsee. Barattuun tee Ummu Ruhaan akkasiin jettii dhageeyse. Hedduunaaf galatoomiyaa ustaaza siin na barsiise. Dukkaana wallaalaa keessaa siitu ifatti na baase. Jazaa kee galchuun dandayuu yoonii waan faade dhiheeyse. Rabbummaan siifaa deebisu, waan barbaadduun si milkeeyse. Rabbummaan siifaa deebisu, waan barbaadduun si milkeeyse. Urjiiwwan markaaza Imaamun Nawaawiidha hundinii. Baga itti geeysan guyyaa eeybisaa Ummu Ruhaanii. Gammachuun sii teeysanumaa waan hunda wajjiin qabdanii. Amiirra markaaza kana isin kaadimtoota diinii. Jabaadhaa, ilmii baradhaa hundi keeysan tokkummaanii. Markaaza kanaas guddisaa gahee teeysan bahuudhaanii. Namni qopheeyse nashiidaa ispoonsaraa tahuudhaanii. Rahiimaa Sheekh Abdallaatu qopheesseef Ummu Ruhaanii. Kennaa obboleeytii teetii hoodhoo fudhuun jaasiinii. Kennaa obboleeytii teetii hoodhoo fudhuun jaasiinii. Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaamee, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaan, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Yaa barattoota Qur'aanaa, qalbiidhaan naaf dhageeffadhaa. Sadarkaa Qur'aanni qabu hin sahinaa, waan laaftuudha. Kalaama Rabbii guddaati, waa takkan qabu shakkiidha. Jibriil namaa waxii irra guddaa maleeykaadha. Isaatu Rabbi irraa fide, irra buusee nabiyyiidha. Nabiyyiin keenya Muhammad caalaa kullii anbiyaadha. Alayhi salaat wassalaam, rahmataan irra buufadha. Sababaan akkas taheef bar Qur'aanni irra bu'uudha. Saniifuu namni Qur'aana baratelleen filamaadha. Ustaazan keessan irraa jabaadhaa, Qur'aana baradhaa. Gaafa san milkooytee beeki, fuuldurri kee gammachuudha. Gaafa san milkooytee beeki, fuuldurri kee gammachuudha. Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaamee, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaan, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Qajeelchaa daandii dhugaadhaa, Qur'aana maaltu madaalaa? Badhaasa Rabbiin nuuf kennee jaamee, alhamdulillah. Qaraatee khattamte kunoo Ummu Ruhaan, maashaa Allah. Namni Qur'aana barate wallaahi abbaa fedhe caalaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa. Milkooytee gammaadii uktii, gammachuudhaatu si malaa.